Taayituu hundinuu bakka jirtanitti nagaa fi salaamtaan teenya isin geessisu har'a viidiyoo gabaabaa bareedaa tokkoon qabadhee isinii dhiyaatee jira. Viidiyoon keenyas karaa salphaa ta'een feesbuukuma akaawuntii tokkoon akkamiin akka peejii 10 fi isaa ol banachuudhaan follow waliif hojjennuun karaa salphaa ta'een isin agarsiisaa mallattoo hordofaan jira. Egaa peejiin feesbuukaatii fi akaawuntiin feesbuukaa waan garaagaraati. Peejii feesbuukaa jechuun peejii banteetuma feesbuukii tokkoon peejiilee hanga barbaaddu ni dandeessaa jechuudha. Akkamitti akka peejii baay'ee feesbuukuma akaawuntii tokkootiin banuu dandeessanii karaa salphaa ta'een isin agarsiisa. Gara viidiyootiin seenuun dura warri chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan chaanaalii Astaa Tube subscribe godhuun akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira gahuuf all notification irra godhadhaa jechaa kallattumaan gara viidiyootti isin seenaa. Kallattumaan hordofaan jaa maal gootanii jalqaba peejii banachuu barbaadda taanaan akkanatti bilbila keessan ni bantanii seentanii feesbuuka seentanii akaawuntiilee dabalataa baay'ee osoo hin baninitti akaawuntuma tokkicha qabdanii peejii 10 fi isaa ol banachuu ni dandeessanii jechuudha. Peejii banuuf akkamitti akka bantan karaa salphaa ta'een iddoon piroofaayiliin keessan jiru gama harka mirgaarra ni jira. Irra kilik gootanii seentan. Anammaan tana feesbuuk akaawuntii Astaa Tube jukanaan hanga 9 baneetiin jira, isa 4ffaa baneetiin isin agarsiisaa jechuudha. Akkamitti sagaleeniin hambana erguu dandeessanii akkanatti kana hisaabuu dandeessanii peejiilee jiran kan hundaa'u akaawuntuma tokko jalatti kaniin banee akaawuntii tokkoon peejiilee baay'ee kana banuu karaa salphaatiin ni danda'ama. Amma peejii 9 baneetiin jira, isa 4ffaa baneetiin isin agarsiisaa jechuudha. Isa 4ffaa san banuu maaliin godhaa peeji waan jettuutu jira gama jalaa kanarra irrattiin kilik godhaa. Karuma salphaatiin peejiileen ammaan dura bane kanan naagattarreessa. Haaree banuudhaaf immoo kiriit waan jettu jira gama gubbaa kanarra kiriit gootanii erga kiriit jettaniin boodatti maaltu jira geet started waan jettuutu jira jechuudha. Erga geet started jettaniin boodatti what is the name of your page maqaa peejii kee itti moggaasuun ni barbaaddu san ni barreessitanii jechuudha. Fakkeenyaaf finance or Gooroo Guutuu finance yoon jee barreesse yookiin tan space maan godhuun qaba Gooroo Guutuu finance jechuun ni danda'a. Next ergaan jeen booda maaltu jira karaa steepii itti aantutti na dabarsaa karaa salphaa ta'een ergaan kana seeneen boodatti ergaan as seeneen boodatti search iddoo itti kanarratti search for category waan jettu kanarra brandii jira health jira waan barbaaddan amma fakkeenyaaf isin waan irratti hojjechuu barbaaddan peejii kanarratti murteeffachuu dandeessan. News media website waan adda addaa jira. Kana hojjechuun ni dandeessanii news and media jira create iddoo itti kanarra buudhaan karaa steepii itti aantutti deemtanii jechuudha. Karaa steepii itti aantutti deemuudhaan waan isin gaafatu karaa sirrii ta'een akkana guutuun peejii ragaa guuttatee banachuu dandeessanii. Inni biraa jeneraal waan jettu jira baayoo jira. Baayoo jechuun waan piroofaayilii keessan jalatti information himamu jechuudha. Information piroofaayilii keessan jalatti kilik yeroo namni godhe argachuu danda'anii jechuudha. Saniifuu yoon barbaanne iddoo kanarratti hours waan jettu jira. Hours kanarratti not hours available jechuu qabdanii next jettanii step itti aantu irratti haruma salphaa ta'een gara step itti aantutti isin geessaa iddoo kanatti piroofaayilii jira. Piroofaayilii peejii keessanii peejii murteeffatanii sanii jechuudha. Ergasiin boodatti amma fakkeenyaaf piroofaayilii suuraa kanaatiin godhachuu barbaada taanaan upload naata. Piroofaayilichini karaa salphaa ta'een suuraa piroofaayilii peejii keessanii kan godhachuu barbaadanii godhachuu dandeessanii kan peejiin keessan upload godhachuu danda'u jechuudha. Amma fakkeenyaaf isa kana godhuu danda'a taanaan irma kilik godhachuudhaan karaa steepii itti aantutti deemnaa jechuudha. Fudhatee jira. Upload godhaa jira. Olfaan eegannaa. Erga upload godheen booda profile picture peejii keenya akkanatti upload godheen boodatti next waan jettu jira jechuudha. Next jettanii gara steepii itti aantutti isin geessaa. Erga kana si dhufeen boodatti asirratti phone number country code biyya Itoophiyaa jiraatis biyya Itoophiyaa biyya barbaaddu jiraannaan biyya barbaaddu guutuudhaan yoon barbaanne immoo skip jechuudhaan irra utaaluu dandeessa. Asiis next jettanii irra dabruudhaan kana hunda ol danneettaanii jechuudha. Erga ol danneetteen boodatti kallattumaan gara peejii 4ffaatti isin geessa. Peejii 4ffaa kanarratti namaan barbaadu maqaa isaa barreessuudhaan search godhee akka information isaa yeroo hunda na bira gahuun amma Gooroo Guutuu finance wanni jiru kun
create jira 0 follow 0 like jira get started detta get started ergetteen boodatti maaltu jira next wantoota asirra si gaafatu kana next ittiin dan ergetteen boodatti home irra seente kallattumaa maqaa nama follow godhuu barbaadu barreessitaa jechuudha fakkeenyaaf Dr. Abiy Ahmadiin asirra follow godhuu barbaadu yoon ta'e Dr. Abiy yeetumaan search godhaa jechuudha ergasiin booda maqaan isaa kana tokkoffaan na dhufa ni dhufa kanatti page isaa originally isa kana haraayitii qabu hona gama duraati following jaanii jechuudha following godhaa ergaan follow godhe booda maaltu jira page isa kurnaffaa kanaan follow godhe page ilee sayillan hafeenis follow godhuun barbaada taanaan akkanatti isaanii log out hin jiru log out waan jenneef tuttuqaa sadeen kana rabbuyetumaan peejiin barbaaduun sanii seenaa jechuudha akkanatti amma peejii kanaan seene isa lammaffaa kanaan seenaa following godhaa akkasuma gara steppiitti aantutti deemaa jechuudha iddoo sarjettu kanarratti iddoo chaanoo kanarratti peejii maqaa namaan follow godhuu barbaadu sun niin barreessaa ergaan seeneen boodatti kanaanis following godhaa isa lammaffaadha jechuudha isa lammaffaa kanaanis follow godhee isa lammaffaa kanaanis hundaanuu bakka takka godheetiin jira amma by default hundaan godhuu dandeessanii follow godheetiin jira jechuudha account isa lammaffaan godhee isa sadaffaan check godhuudhaaf ni seentan akkanatti eegasiin boodatti kanarraan seenaa maqaa namaan follow godhuu barbaadu kallattumaan barreessa ergaan kallattiin barreesseen boodatti following godhaa jechuudha akkana naa dhufa iddoo search waa godhu goma gubbaa kanarra ni jira search kanarra kilik goota iddoo search kanarratti erga kilik gooteen boodatti maqaa Abiy Ahmed Abiyyete erga barreessiteen boodatti akkana sii dhufa kanarrattis following goota jechuudha amma following ta'ee jira akkasumatti peejii isa araffaadhaanis ilaaluu dandeessa an peejiilee asirra jiru kan hornaniinuu follow godheetiin jira guutuu isa jiru kanarrattis kilik gootee ilaaluu dandeenya harma salphaatiin peejiilee akkaawuntuma feesbuukaa takkaan peejii hanga 10 olii bantee follow godhuudhaan karaa salphaa kana fayyadamuu dandeessanii jira egaa kanatti osoo ni fi karaa steppii biraan deemne follow godhuudhaan akkaawuntuma feesbuukaa tokkoon peejii baay'ee banuun follow tolchaan isiniin jira har'aaf viidiyoon keenya kanuma waan daawwattaniif galatooma jecha hanga yeroo chaan walitti deebinutti nagaan turaa yeroo gaariin isiniin jira